hooggantoota federaalaa, hooggantoota naannoo, abbootii gadaa, hawaasa siiqqee, waldaalee bu'uuraa, yuuniyoonota, federeeshinoota, hojjettoota baankii waldaa hojii gamtaa sitti argamtan hunda keessaniyyuu irra deebiidhaan baga guyyaa kanaan rabbiin nu ga'e isin jechuun barbaada. Baankiin kun erga uumameerraa kaasee rakkoo uummata Oromoo cinaa dhaabbachuudhaan naannoo kana utubuudhaan rakkoo hawaasa dinagdee jiru sirreessuudhaaf mallaqaan gorsa kennuudhaan dinagdee sochoosuudhaan seenaa keessatti waan tan dagatamne raawwattanii jirtu. Ulfinatu isinii mala guddaa galatoomaa ulfaadhaa isin jechuun barbaada. Kennaa amma kennitanii olitti kennaa guddaa isin kennitan garuu keessattuu qonnaan bulaa Oromoo bittinnaa'ee jiru kana gurmeessuudhaan uummanni keenya baankii tokko qabaatee isa jalatti qonnaan bulaa horsee bulaan keenya ijaaramee baankii dhibbantaa 65 hanga 70 ta'u kan qonnaan bulaan keessatti abbaatti ta'e uumuudhaan baankichi immoo bu'aa qabeessa akka ta'u keessattuu pirezidaantiin baankichaa obbo Darrabii Asfaaw erga dhufee asitti riifoormii bal'aa gaggeessuudhaan baankichi iddoo xiqqaarraa ka'ee iddoo olaanaa akka ga'u gochuudhaan hojii guddaa waan hojjettaniif keessattuu obbo Darrabii Asfaawuuf maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin guddaa galatoomaa ulfaadhaa isin jechuun barbaada. Dubbii kan jijjiiru gaggeessummaadha. Namni hojjetu, namni hojjisiisu jiraannan, namni hoogganu jiraannan, namni bu'aa olaanaa irra ga'uudhaaf namni qophaa'aadha. Keessattuu uummanni keenya hooggantoota akka obbo Darrabii Asfaaw dhaabbilee adda addaa irratti yoo baay'ataa deeman uummanni keenya yeroo gabaabaatti hawwiiwwansaa mul'ata gurguddaa qabu milkeessee bakka barbaadu ga'uu hin danda'a. Warri baankii waldaa hojii gamtaa qonnaan bultoonni horsiisee bultoonni keenya hoogganaa akka Darrabii Asfaaw waan qabdaniif baga gammaddan isin jechuun barbaada. Namoota keenya karoorsanii nama sochoosanii qindeessanii jijjiirama bu'uuraa fidaa deeman yeroo hunda galateeffachuu danda'u nurra jira. Ulfeessuu qaba. Namni akka jalaa biqilu isaafi miti nama boru duubarraa dhufuuf. Warri kaan duubatti hafanii jiran immoo mul'ata cimaa akka qabaataniif. Kanaafuu hojjettoonni sarkaadhaan jettan amma dakaatti hoggansa keessan gubbaatiif humna taatanii jijjiirama fiddanittu. Garuu immoo baankiin kun bakka ga'uu qabu. Uummata Oromoo fakkaachuu amma qonnaan bulaa horsiisee bulaan keenya ga'u akka ga'u gochuudhaaf jabaatanii hojjechuu sirna jiraata. Naamusa cimaadhaan kaka'umsa olaanaadhaan hojjechuu qabdu. Waan siniif kaffalamuufi miti. Insentivii adda addaa waan qabdaniifi miti. Baankiin kaan insentiviidhaan hojjechiisuu danda'a. Baankiin keessanis insentivii adda addaa isinii kenna. Insentiviin keessanii inni guddaan garuu jireenya uummata keenyaa ta'utu irra jiraata. Jireenya qonnaan bulaa horsiisee bulaa ta'utu irra jiraata. Uummata otuun barsiisin nu barsiisee asiin nu ga'e kana ta'uu danda'utu irra jiraata. Kanaafuu hojjetoonni manaajaroonni sadarkaadhaan jirtan kaattanii kana caala baankii keessan akka guddistanii fi baankii maqaa qonnaan bulaa horsiisee bulaa keenya qabatee deemaa jiru waan ta'eef isa akka fakkaatuuf akka jabaatanii hojjettan waamicha kosiniif dabarsuun barbaada. Akka ijoollee qonnaan bulaa horsiisee bulaatti harka keenya dachaafannee halkanii guyyaa hojjechuu danda'u nurra jiraata. Kana yoo goone qofa deebii uummata keenyaa milkeessuu kan dandeenyu. Kanaafuu baankiin kun waggoottan 4-5 darbe karaa dheeraa fiddanitu garuu kana caala deemuu danda'a. Isaaf immoo humni hojjetaadha. Manaajaroota yoo isin hojjettan qonnaan bulaa horsiisee bulaan keenya caasaan sadarkaadhaan jiru isinitti gargaaramuu isin keessatti qooda fudhachuun dirqama isaati filannoo miti. Garuu isin socho'aatu nu sochoosa. Kanaaf harka ol qabadhaatoo mootiivii cimaadhaan uummata keenya waan fakkaatu godha. Kana yoo gootan baankichi guddata. Kana yoo gootan uummanni keenya guddata. Kana yoo gootan ofiifis hin guddattu. Hunda fuutanii jira. Kanaafuu akkuma waggoottan 5 darbe jijjiirama guddaa fiddan jijjiirama olaanaa fiduudhaaf akka tattaafattanii hojjettan waamicha gosin dabarsuun barbaada. Qabeenya guddaa isinirra jira, isin harka jira. Amma biiliyoona 80 dhageenya irraa baay'ee gammannee kan tootaalii waan irra geessan
garuu 400 tiriliyoonota galaa deemu sinra jiraata. Akkasitti guddisaa deemne malee addunyaa dorgommii guddaan fuuldura jiru faana waa walgita hojjechuu hin dandeenyu. Kanaafuu hojjettoonni hooggansi baankii waldaa hojii gamtaa kana caala cimtanii akka hojjettan dhaamsa koo akka qalbitti fudhattan adaraa isin jechuun barbaada. Waldaan hojii gamtaa waa hunda dinagdee biyya kanaa dhibbantaa 80 ol baatee kan jiru qonnaan bulaa horsiisee bulaadha. Fakkeenyaaf mootummaan industirii irratti meeqa dhangalaasitti meeqa industirii irraa argachaa jira jennee utuu ilaalle baay'ee rakkoodha. Dinagdee biyya kanaa baatee kan jiru qonnaan bulaa horsiisee bulaadha. Keessattuu immoo qonnaan bulaa horsiisee bulaa keenyatu baatee jira. Gateettii qonnaan bulaa horsiisee bulaa keenya irra jira dinagdee biyya kanaa. Silaa dinagdee biyya kanaa dhibbantaa 80-90 baattanii jirtan kanarraa hagasuma qonnaan bulaa horsiisee bulaan keenya fayyadamuu qabu ture. Fayyadamaan jiru dallaalatu fayyadama. Maaliif oomisha qonnaan bulaa tokkorraa dhibbantaa 400-500 buufata dallaalaan. Kun daldalaa miti dallaaladha. Saamtuudha. Qonnaan bulaan keenya waan hin ijaaramneef humna waan hin qabneef ijaaramee fuula tokkoon hoggansa tokko jala dhaabbatee deeggarsi barbaachisu godhamee fi waan hin hojjenneef. Qonnaan bulaan keenya dinagdee amma hojjete sanarraa amma sanaan an fayyadamuu danda'u waldaaleen hojii gamtaa yoo jabaatanii ciman qofadha. Waldaalee hojii gamtaa cimsuu irratti mootummaan naannoo keenyas hojii isarraa eeggamu hin hojjennu. Waldaalee keenya ijaarree cimsinee vaabraanti goonee akka qonnaan bulaan keenya qixaan irraa fayyadamu gochuun irra jiraata. Buna hagamtu ekspoorti gochaa ture waggoottan 3 dura darbe. Waldaanis daldalaa jennu kunis moo eenyutu itti fayyadamaa ture? Dhaabbata saamaa ECX jedhamu nurratti ijaaranii nu saamaa ba'an. Qonnaan bulaan keenya akka hin jiraanne kan godhame. Yeroonni waldaalee hojii gamtaa, federeeshinotaa, yuuniyonotaa hojii irraa eeggamu hojjechaa jirtan. Ifatti walitti himuu danda'u dura jiraata. Mootummaanis rakkoo isaa fudhatee isinis fudhattanii harka wal qabannee waldaalee cimsuu danda'u dura jiraata. Kana yoo goonu qonnaan bulaan keenya dinagdee akkuma dhibbantaa 80-90 baataa jiru kan waan hojjeterraa dhibbantaa 80-90 nyaachuu danda'a. Fakkeenyaaf waggaa 3 dura qorannee oomisha bunaarraa oomisha jimaarraa qonnaan bulaan keenya parsantii 15 gadi fayyadama. Qabeenyi inni uume sun gabaa keessatti waan qabu keessa parsantii 15 gadi fayyadama. Kun jechuun maal jechuudha? Parsantii 85 nama biraatu fayyadama. Kun ta'uun irra hin jiraatu. Otuu hayyuun kun hundi jiru, otuu maanaajarri kun hundi jiru, otuu baankiin guddaan kun jiru, kun ta'uun irra hin jiraatu. Kanaafuu waldaalee keenya riifoormi goonee tokkummaa keessan eegdanii ijaaramtanii wal qabattanii wal deeggartanii gabaa biyya keessaas gabaa biyya alaas cabsitanii galtanii hojjechuu danda'u sanirra jiraata. Gabaa biyya keessaa akka cabsitaniif mootummaan naannoo Oromiyaa waan gurguddoo 4 irratti hojjetaa jira. Tokkoffaa magaalota Oromiyaa keessa jiran hunda keessatti qonnaan bulaa horsiisee bulaan mallaqa qusatee yoo jiraate bilisaan lafa liizii irraa bilisa ta'e akka argatu. Waldaalee hojii gamtaa waldaalee bu'uurarraa kaasee sadarkaadhaan jiran hundumtuu lafa magaalota Oromiyaa keessatti bakka hojiidhaaf isaaniif ta'u liizii irraa bilisa akka argatan mootummaan naannoo Oromiyaa murteessee dambii baasee hojiitti hiikee jira. Kanaafuu bara kana waldaaleedhaaf waan barbaachisu karaa ejensii babal'ina waldaa gamtaa fi karaa biiroo qonnaatiin hin xumurra bara kana. Namni hundumtuu waan isa waldaan lafa bituun qabdan eessattiyyuu tokko kan lammata Finfinneetti tokko keessaniif kennuu waan hin dandeenyeef giddugaloota oomisha keessa fiddanitti gurgurattan qopheessinee jira. Dhaabbata kana sin tajaajilu dhaabbata yuuneenota keenyaa ta'e kan tajaajilu Oro Fresh kan jedhamu ijaarree jira. Isatti gargaarama koottaa ta'u oomisha keessan kallattiidhaan Finfinneetti gurguradha. Torbanuma 3 darbe arfan darbe adda masarat faa waan jalqabaniif
fakkeenyaaf gabaa shunkurtii irratti nama finfinneetti bitatee nyaatuufis gatiin gadi bu'eera, qonnaan bulaa keenyaafis gatiin dabaleera. Maal jechuudha kuni? Dura birri 13 as Shawaa Bahaa keessaa shunkurtii bitaniit birri 50-55 immoo finfinneetti gurgurachaa turan. Amma gabaa finfinnee fi gabaa qe'ee qonnaan bulaa bira garaagarummaan jiru birri 4-5tti galee jira. Cinqamanii dallaalaan cinqamee jecha. Ganaa citi. Paappaayyaa waggaa lamaan dura as Shawaa Bahaatti birri 3 gurguramaa ture. Dugdaatti asitti finfinneetti 24-25 gurguramaa, asitti birri 3 gurgurama. Qe'ee keenyatti maal jechaadha? Birri 3 buufachuun haa ta'u akkamitti parsantii 3,000 buufate? Intaatu ishiin kun. Finfinneetti immoo in dhiyeessinaa, oomishaanis irraa fayyadama. Dallaalaa finfinnee keessa jirus isa nuyi dallaalaa finfinnee keessa jiru sirreessaa nuun jetta sirreessuu hin dandeenyu. Garuu giddugaloota kana banuu keenyaan jeeqamaniiru isaan. Kanaaf achi jeeqamanii ba'anii amma gabaa maasii qonnaan bulaa irratti gatii dabalaa jiru. Nu immoo isa barbaanna. Lammaffaan kana kan hojjetamaa jiru. Sadaffaan fi inni bu'uuraa jijjiirama guddaa fida jennee kayyaan keessattuu manaajimentii carraa kanaan manaajimentii baankii waldaa hojii gamtaa ergama gurguddaa sadii qabdu waldaaleen bu'uuraa baankii kana keessatti. Tokkoffaa waldaa hundumtuu abbaa baankii kana waan taataniif qonnaan bulaan abbaa baankii kana waan ta'eef itti gargaaramuu qabdu. Sochii mallaqa keessanii baankii kanaan godhachuu qabdu. Kara fuulduraa warri eejensii babal'ina waldaa gamtaa sirriitti hordofanii waldaalee hojii gamtaa keenya baankii kanatti fayyadamuu tura jiraata. Lammata sheerii bitadhaa. Sheeriin qonnaan bulaa xiqqaachuu qabu. Amma mala meeqan akka obbo Darribii Faan tursan nan beekan. Utuu dhuunfatti bananii eessa akka deemuu hin beekne. Luugama meeqan qabanii jiru warri manaajimentii. Isiniif jecha. Kanaaf sheerii bitadhaa. Kanaaf warri waldaalee hojii gamtaa carraadha kun isiniif. Mallaqa sochoostanii ala kan jiru sheerii bitattanii fayyadamaa ta'u isin jiraata. Sheerii keessa haaraa bitu isiniif qabanii jiru waan ta'eef jarra. Kanaaf kana hiree kana qixaan itti fayyadamuu qabdu. Sadaffaa industirii adda addaa wajjiniin baankii kana faana hojjechuu qabdu. Biizines pilaanii isinii qopheessanii isin gargaaranii industirii adda addaatti agroo piroosesingii adda addaatti galuu qabdu. Agroo piroosesingii bulbulaa xumurreerra waldaaleedhaaf xumurre galaatti fayyadama. Naqamteetti ijaaruu jalqabnee jirra kan giddugala lixaatiif. Isas isiniif qopheessaa jirra. Kanaafuu waldaaleen industiriitti galuu qabdu. Akkas sila jedhe dhibbantaa 15 fayyadamuurraa gara dhibbantaa 85 fayyadamuutti ce'uudhaaf tokko ijaaramuudhaa ijaaramtanii immoo agroo piroosesingii keessa galuudha. Kanaaf isa keessa galtanii baankii keessa faana akka hojjettan asumaan waamicha isiniif dhiyeessuun barbaada. Mootummaan naannoo Oromiyaa bu'uureessitoonni baankii kana jalqabarraa kaasanii mul'ata guddaadhaan baankii kana bu'uureessanii asiin ga'aniiru. Hojii gaggeessaan boordiin miseensonni boordii hundaa ol immoo hojjetoonni baankichaa halkan gaadhamaatanii baankii kana asiyeessanii jirtu. Garuu baankiin kun ammas bakka ga'uu qabu. Kanaaf immoo jabaattanii xiiqiidhaan hunda keenya sochoostanii jabaattanii akka hojjettan akka baankii kanas uummata keessanis sochooftan adaraa isin jechuun barbaada. Faayinaansiin hin jiru taanaan fuuldurri keenya rakkoodha. Faayinaansii cimsuu qabna. Baankoleen keenya cimuu qabu. Baankoleen keenya baankota faana kaan faana dorgomaa ta'uu qabu. Uummata keenya immoo waliigalatti sochoosuu qabu. Isa kanaaf hundi keessaniyyuu harka wal qabattanii akka jabaattanii hojjettan asumaan hojjetoota baankii keenyaatiif waamicha isiniif dhiyeessuun barbaada. Akkuma waggoottan 4-5 darbe dachaa 2-3 guddiftanii dhugaa dubbachuudhaaf waggoottan dhufan kana immoo kana caalamatti guddistanii baankii dorgomaa akka gootan waamicha isiniif dhiyeessuun barbaada. Kara fuulduraa daataa jiruun dambaaf diinagdee biyya kanaa uummanni keenya baatee jira. Kan baatee jiru kana garuu gatii ba'aasaa baasuuf nurra jiraata. Gatii ba'aasaa akka argatu gochuu nurra jiraata. Isa gochuudhaaf tokkoof himni guddaan baankiidha. Baankiin kun immoo raajii hojjeteera.
waggoottan darbe jijjiiramni dhufe baankii kana alatti hin dhufne dhugaa isinitti himu. Kana irratti shakkii tokko iyyuu hin qabu. Garuu kana isin dhiibaa jiru bakka isin ga'uu qabdanii. Akkuma risaa handaaqqoo faana guddatee sana akka hin taane. Risaa handaaqqoo faana guddatee akkuma handaaqqootti nyaatu akka handaaqqootti ka'u akka handaaqqootti bokkaa jalaa dheessu akka akkas hin taaneef isin risaa iddoon keessan olaanaadha fagoodha isatti ol ba'a galatooma. Oromiyaan nagaa miila